Dhimma jaalalaa waaniin an hin beeyne, jasaa ilmootii hin beeku, mi'aa ilmoo hin beeyne na barsiisan. Maashaallah, isaanillee waaniin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya, hordoftootaa fi daawwattoota kiyya. Na quba qabaadha, amma kun olaal mana isaaniitti ittiin deemu jiranii beeytanii, kuna ulaan karraatti isa wallaahi amma cabsee seenuu fi ni beeytanii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii, guyyaa qaalii wajjiniin, guyyaa jimmaa baga rabbi isiniin ga'e, guyyaa kabajamaa qaalii kadachiisamiin kabaju kanaan. Har'aanis hodduu takka waan addaa, waan nama gammachiisu, wallaahi ifii gammade gaa, namnis akkuma an gammade kana gammadaafiin ta'a. Wallaahi na wajjinii waa addaa qabadheen isinii dhufe. Wallaahi har'a ijoolleen tiyyaa fi wal qunnamneetiin akkumaan jesaan godhee ijoollee tiyya fudhadhe. Har'a hedduu takka marraa mabsoota, wallaahi marraa farahanan. Akka nama jaa'is addunyaa tanaa qunnameetiin ta'e, wallaahi gammachuu keessaa wallaahi hedduu takka marraa mabsoo ta'e. Kunoo naaf ijoolleen tiyya lachuutu wal harkan, ijoollee tiyya fudhadhe, naaf ijoolleen tiyya bakka takka jirra. Maasha Allah, isinillee naa gammada, na quba qabaaddaa. Wallaahi kunoo ijoollee tiyya fudhadheetiin jira. Maali jirtan isinoo? Nagee qabdanii miti? Hedduu takka wallaahi marraa ijoollee tanaa jee cinqamee, wallaahi nama kadhadhee ilaa hanga yoomiin nama kadhadhaa jeetii, wallaahi lubbumaan tiyya haa na baatu jee. Kunoo lubbuwanni takkaas tabadde hin jirtu. Mana isaanii ayi xariiqaan seenee akhiiratti seenee hoo furadhe. Kunoo arra guyyaa jimmaa kana wallaahi iida kiyyaas jechuun dande'a. Waanumaan itti baasuu wallaalee warra guyyaa har'aa kana mabsuuxaan ani qabu, wallaahi gammachuu tanaan hin bar isiniin beeysa jee gammachuu tiyya tana. Ni beeytanii, marraa hedduu takkaan gammadee, marraa gammadee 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 gammadee. Wallaahi jaarsa kiyyaas kadhadhaa, nama kanaan kadhadhaa, obboleeyyan kiyyaan kadhadhaa, amma isaan hunda anaaf irraa dhorka. Xariiqa kiyyaan abbaa fedha shahiida ganaan eegamta ilmaan kiyya irratti manaas kireeffadhe, naaf ilmaan kiyya qalbii takkaan jiraanna. Abbaan dhufu wallaahi shahiida, lubbuu tiyya fadhu, lubbuu tiyya na baasa fadhu, lubbuu isaatiin baasa ganaan eegamtu. Ilmaan kiyya gadillee hin dhiisu, dureen if dogongoree gadhiise, ganaan ilmaan kiyyaaf shahiida. Lubbuu namaa wareeguudhaaf ani jaa'isa. Nama ilmaan kiyya irratti na dhufe akka kaanitti immoo namallee hin barbaadu, namallee hin tuqu. Hangamma dura ilmaan kiyyallee biraa deeme, amma boodaaf ilmaan kiyya du'uma rabbiitii adda nu baasa malee, ilmi namaa abbaa fedhe tahee, dhalaas taatee dhiiraas taatee, tokko kannaaf ilmaan kiyya adda nu baasuu danda'u numa hin jiru. Wallaahi tana ta akkanaatiin beektani, ilmaan kiyyaa anaa hanga rabbi nu jiraachise hojii jiraanna, ilmoo namaa takka hin beekan ilmaan kiyya malee. Maaliin isin beeksisuu fedhe ni beektaa? Wannummaan feete ganaan eegaltu, wala abbaa abbummaan fedhe dhufe taanaan tasanii anaaf bira jira, anaaf irraa dhorka. Isinillee na booda jirtan, hordoftootaa fi daawwattoota kiyya. Waaniin isin beeksisuu fedhu, waaniin irra ga'e guutuus isiniin beeksisa. Ganaan isaan san amma ilmaan nam tokko nan agarreen, ilmaan mana seeneetiin fudhadhe ijoollee bira teessu. Ganaan gaafii addaa irra dhiyeessuu jiraadha ilmaan sanuu. Ilmaanii kophaa taa'uun ijoollee obboleettii isaatii fi bira isaanii tattaa'u, ilmaan kophaa dhaqee, ilmaanii mana taa'u dhaqee, fursaa san rabbi naa kannee ol seenee fudhadhe. Manni isaan galanis sanuma mana waasiraan akka saree maraattee haaraa isaanii san keessa deemu jiraa miti, ilmaan kiyya agarsiisuu dhabanii. Laal, arra guyyaan keetii, boru guyyaan keeriyyaa teetiitii jan. Arra guyyaan kiyya gaa kunoo naa gammachuu jira. Jaboon akka saree, akka nama sadaqaa kadhatutti jaboo deddeemee kadhadhee arra mabsuuxa. Wallaahi marraa hedduu takka ni farahaana. Qimiyaan nu kadhata, qimiyaan nu kadhata jaanii meeratan. Idaayaas qimiyaas numa jaanii beektaa, lachoota kiyyumaa yaanii. Nu kadhatti, nu kadhatti, nu kadhatti hami jedhanii arra kadhaa san isaanitti hin deebise. Kadhaa bira kuteen isaan lubbuu asi fiduu jiraadha. Hanga lubbuu asin naa fidanii qoonqoo na wallaalchisanii huccuu carqa na uffachiisan san saree maraatte na godhanii. Isaanii obboleeyyan kiyyaa hogganaan gaafii irra dhiyeessuu jiraadha. Isaan waan mana kiyyaa na baasaniifu ganaan gaafii godhuu jiraadha isaanuu. Ammoo jaarsa kiyya, obboleettii isaa, isaan ilmaan kiyya bakka isaan geessanirraa ganaan gaafii itti godhee waqtaan an ilmaan fuudhu san eenyuun arge? Arnaas taatee nama biraa taatee ilmaan kana seenaniituma fuudhan, akkaanan fuudhe kana fuudhanii idaayaa fuudhee jechuu ni dandehan. Abbaan fedhe fuudhee ani hin fuudhe yoon jedhu namni na amanu hin jiru. Amma immoo arra naaf furate, maashaallah, alhamdulillah. Naaf ijoolleen tiyya bakka takka jirra. Hojiiniin garsiisuu jiraadha. Waan ani isaan irra dalaguu jiraadhu arkuuf teessan. Isinis bakka isaan ilmaan kiyya geessan niin dandeedhaa, ilmaan kiyya biraan deemuu niin guddifadhaa ji'a ilmaan xarraq jedhanii harakaata godhan. Amma kun ilmaan lachuudha harka kiyya jiran, alhamdulillahi rabbii kiyya. Wallaahi dachii niin dhungadha, samii dhungachuu hin danda'u ni beeytanii. Samii silaa danda'e ol utaaleen dhungadha. Maaliin godha dubaree? Hin danda'u, dandeettiin qabu samii dhungachuudhaafi. Ta akkanaati bakka jirtanirraa isin hundi na quba qabaadha. Ammoo isaan gaafii addaatiin irra dhiyeessu jiraadhaniin dhaqaaf. Amma ijoollee tiyya bakka godhadheetiin bakka namni hin agarre ijoollee tana geeffadhee karaarraa meeffadhee. Maaliif dirqama karaarraa meeffachuun qaba? Amma ijoollee tiyya furadhee miti. Isaan isin oolamu anuma shakkan, kimiyaa fuudhaa malee nama biraatii fuudhaa hin jaan na shakkan. Dirqama isaanitti gaafii godhee ilmaan kiyya bakka feetanii naa fidaa jee isaan gaafii godhuudhaafin amma tanaaf shari'aa godhuudhaaf qophii tahee taa'u jira, bakka isaan ilmaan kana geessan baruudhaaf. Yoo ilmaan isaa kopha qabaate maaliif kophaa dhiisee deema? Akka mushaakilli jirtu jiru ni beeka. Abbaa fedhee dhufee ilmaan kana fuudhee deema. Mush anabichi bakka mushaakilli jiru beeka, waa hedduu keessa deema. Waanuma tana taateefuu obboleeyyan kiyya, dirqamaan ilmaan kiyya innilleen bakka feete na as baasii jee hanga isaan na gubanii garaa kana na balbalchan takka. Wallahi qoonqoo ajaa'ibaa tanaan nyaadhe mayda. Wallahi qoonqoon takkaan nyaatin garaan hundi naa banamee ijoollee wajjiniin nyaadhee mee qalbiin tiyya nama suuta taate mee garaa waa dhale jaa. Wallahi naas hin ajaa'ibinaayiti. Namuu namni ilmoo dhalee jirtan, dhiira taatee dhalaa taatee, namuu ilmoo ni qabdanii. Mee arra obboleeyyan kiyya qaqqaalii, gammachuu tiyya tana mee maaliinin isin ibsaa? Isinoo mee maaliin naa gammaduu kiyya na beeksiftanii? Naa gammaduu kiyya like naa godhaa. Akkaaniitiin naa gammaddanii jee isin arku obboleeyyan kiyya qaqqaalii. Isin hundi bakka jirtan irraa like like naa godhaa. Akkaanan gammade kanatti na wajji gammadaa. Hammaas ganaadhaan hammaasis tabiraa dalaguu jiraadha. Arra ilmaanii miti, boru isaan if harkatti deebisuu jiraadha. Inshaa Allah turte turti malee booddee deebisuuf hin jiraadha isallee if harkatti. Har'a ilmaan kiyya deeffannaan isanumaan deebisa ayyi tariiqaanu hanga turtu turtee teessi malee booddee ni deebi'an beekani. Mana obboleettii isaa geessee ijoollee obboleettii isaatii fi isa walit dhiisee, ijoollee walit dhiisee biraa kute. Yoo hayyee ilmaan hin eegatu, ijoollee xixiqqashoo inni fi obboleettiin isaa mana keessa ol naqanii waqtaana lulaa cabsee seenu san daa'ima san malee nam tokko hin jiran. Hayyoo ilmaan quba qabaatan ijoollee daa'ima lamata obboleettii isaa lameen kana, ijoollee xiqqashoo afran kana, ijoolleen tun afran walirra hin jirtu, walit dhiisanii mana keessatti ulaatti qollofne jedhanii ulaalaan qollofanii biraa kutan. Qulfiin basii caccabti, isaan kan hin cabne si'an malee. Ammoo qulfiin mana kanaa taniin an dureen qabu irraa jijjiirratanii beeki. Qulfiin basiixatti hin cabsita, qulfiidhaa basiitumaa ijoollee xiqqasha tan walitti dhiisanii kan kimiyyanii dhuftii ittumaa hin yaanne isaan. Ammoo an jalaan dalagu jira, dila kana hundaa'u isaan ganaan gubuu jiraadha ammallee jala dalagee tana fudhadheemi. Ijoollee xiqqasha jira, an fursaa bareedaa argadha jeetumaa hun ijoolleedha akkasii afranii waliin ciciftu, ijoolleen cicisu jirta obboleessaati. Tiyya tana akkana waliin cicisu jiran. Obboleessi fursaa kana keessa ijoollee hammaarradhee. Wallah hangaan darajaatti bahe, hangaan bu'ee kutee ittu ifumaa quban qabu, hangaan darajaa san itti bu'e jalumatti ni farke darajaa bu'uu kiyya. Akkasii maali ni beeytanii? Amma ayyi tariiqaanuu isaanillee ganaadhaan gubee isaanillee waliin fixuu jiraadha, akka isaan wal fixan sababaa kanatti isaan lameen, obboleettiin isaatiif inni. Inninis ijoolleetti obboleettii biratti hin dhiifadhee gabbee jaamiti, obboleettiinis manatti hin dhiisee deemeetti. Mana san eenyu bira dhiisan? Ijoollee daa'ima xixiqqashoo walitti dhiisanii deeman. Amma mana saniin fudhadhee bahe. Bakka isaan ilmaan kana irraa as baasanii natti fidan, an harka kiyya irraa bara ilmaan irraa fuudhanii dirqama harka kiyyatti isaan na deebisu qaban. Isaan waliin dhayeetiin bakka akkamitti ilmaan kiyya fuudhan inni na amanuu dadhabaniiti mana qulfii san qulfii tana ni amannaa jedhanii qulfii itti qollofanii biraa deema, yoo kana qulfii jiraatanii amannaa jedhanii bakka isaan lameen deeman hin beekan. Bas rabbiitu olii na gargaare malee isaanii miti. Fursaa kana rabbiin naa kanne, alhamdulillaahi. Bas ani furtaa isaanis na fayyadanii himeni seentii jedhanii hin yaadne. Ani immoo rabbiin keessa naa baheen naa laaffise, garaa waa dhale jii. Fursaa kana fayyadameetiin seenee ijoollee tiyya furadhe wallaahi. Marraa takka gammadeetiin mabsuuxa ta'e wallaahi, gammachuu tiyya gammachuu keessa lubbuun baqaqinaan jetti laal. Bas isinis gammachuu teessan tanaa gammaddan. Dirqama na beeksisuu qabdan akkaan an gammadetti yookaan naa gammaddanii jiraattan taate obboleeyyan kiyya qaqqaalii. Ani hedduu takkaan gammadee ifii tiyyaaf mataa kiyyaaf amma marraan gammadee naaf ijoolleen tiyya hojii wali dacha'uudhaaf wallaahi yoon beela taa'ee hojii nyaadhee dhuguu baadhee akkanumatti isaanii hojii jiraadhe addunyaa kanarraa waan takka hin barbaadu. Ammaa umman akka nama waan addunyaa kanarraa guddoo qunnameen na fakkaatti wallaahi ilmaan kana harkachuudhaaf. Hin beeyne anuu fi yaadin na barsisanii mi'aa ilmootuu na barsiisuu jiraatan. Isaanis kafaluufiif hin jiraadha jazaa isaanii akkanatti hin dhiisan sayinaa obboleeyyan kiyya isaanuu irraa hin kafaluu jiraadha isaanuu hanga isaan na bittinneessanii naa fi bultii tiyya adda baasanii bittinneessan san mee bultii teessan diigaa jeenitiin isaanuu ganaa jarribuu jiraadha obboleeyyan kiyya isaanuu akkaanii fi an adda na bittinneessanii adda na facaasan kanatti anarra alhamdulillah naaf ilmaan kiyya walitti deebine isaan ammoo Kimiya bittinneessinaa isiidha biyyaa baafnaa janii yaaddaa'uun obboleeyyan kiyya sanilleen. Ammoo isaan sammuu na bana na bayyanachiisan niin bayyanadhe amma waan isaan narra dalagan tana bayyanadheen mi'aa ilmaan kiyyaa baree waa meeqa arke laaltan isaan narra dalagan tanaaf waa hedduudhaan arkee ni beeytani. Isaanuma kanaa waaniin obboleeyyan kiyya isaan irra dalaguu jiraadhu dura obboleessa kiyya guddaa faa Waanin isarra dalaguu jiraadhu arkuuf teeysan waan narra dalage. Kunoo laal ijoolleen tiyya tana obboleeyyan kiyya. Ijoolleen tiyyaa fi an bakka takka jirra amma. Akkanatti amma hirriibaa ka'ee xixiqqa shokkana cinqamu jira. Inni beektan hirriibaa hin kaasee hirriiba hin quufne. Eda guutuu ijoollee hirriiba itti dhiifne gammachuu keessa wallaahi.